بغير الإسلام. Maqaa Islaama ju'uun maletti namni if yaame, Islaamaa fi wassunnati sunnaan maletti namni if yaame, Ahlusunnaan maletti namni if yaame, mubtadi'u warra bid'aa ja'amaa. Bid'aa jechaa tahuu, bid'aa jechaatii fi bid'aa hujiitii fi akkasumatti aqiidaa jechuudha. Wa kullu muttasimin cuftummaan nama if yaameetu bighayri lislaami islaamummaan maletti cuftummaan nama if yaamee wassunnati sunnaan malee ka if yaamee mubtadi'uu warra bid'aati. Kan raafidati akka firqaa raafidaa ja'amtuu firqaa raafidaa ja'amtu ta maqaasii raafidaa ja'aniin. Namaan raafidaa je'een malee isaan raafidaa ifiin hin jenne. Raafidaan warra aalal beeytii keeysatti hisaabaa behe. Aalal beeytii malee sahaabota kaan, kaan ni kafarsiisan, kaaniin faasiqa je'aniin. Isaan firqaa heddu firqaa adda addaati. Keeysaahuu warra Aliyyi keeysatti hisaabaa behe jira. Warra Aliyyiin ilaaha je'e. Kaan ammoo warra Aliyyiin Rasuula je'e. Kaan warra Aliyyiin khaliifaan haqaa isaa Abii Bakarii fi Umar dura isaa khaliifaa ta'uu qabaa je'een. Amiirri isaanii guddaan yookaa'uu namni aqiidaa tana eegale Abdallaa Sabay jaaniini isaatu Aliyyiin ati ilaaha je'eeni. Aliyyi ummata san hundaa'uu gubutti ajajee gubee sahaabaan irratti inkaaran gubuu gatu qabda malee gubuu ibiddaan gubuu hin qabdu ibiddaan rabbii ibiddaa malee namni tokkollee nama qixaaxuu hin danda'u jaaniini. Wanni raafidaa jaaniiniif Zeeydi ibn Aliyyi ibn Husseen ibn Aliyyi dhiisuu isaaniitiif jecha warra Zeeydi dhiise jechuu raafidaa jechuun. Abii Bakarii fi Umar irraa gaafatanii ni rabbi rahmata jaraa haa godhu jennaan achuma dhiisanii biraa yaa'an jechuu irraa fagaatan. Isaan ammoo maqaan isaan himatan maqaan isaanii Shii'aadha. Maqaan lama, tokko maqaa namni namaa baasu arrabaaf jecha, tokko maqaa ati baafattu. Maqaan firqaan tun baafatte Shii'aadha. Maqaan ammoo ummanni itti moggaase Raafidaadha. Raafidaa fi Shii'aan tokko jechuudha. Wal Jahmiyyati ammas akka firqaa Jahmiyyaati. Firqaa Jahmiyyaadha. Firqaa Jaham Safwaanitti hirkifamtu. Isaanis mazhaba kophaati. Waa'ee sifaa keessatti sifa Rabbii guututti nafayya'an, ni onsan, sifa takkallee Rabbiif hin aqararan jechu. Waa'ee qadaraa keessattis qadaraas ni inkaaran. Akkasumatti iimaana keessatti ammas iimaanni iimaana jechuun qalbumaan yaaduu qofaa jaan akka murji'aa sanitti hujii fi kun hin barbaachisu takkaa afaaniin jechuu qofa jaan. Wal khawaariji, ta akka firqaa khawaarijaati. Khawaarijaan ummata Aliyyiin loluuf Aliyyirratti achi behe. Warra sahaabaa Usmaanii fi Aliyyirraa behe jechu. Isaanirraa achi bahan. Warra imaamarra behe, sunnaa khallafee, warra nama kabaa'ira dalage kabaa'iraan kafarsiisu, ibiddan waaran ka ju'uun. Isaanumaanuu firqaa heddu qabdi. Ibaadiyyaa faa jaanii jirti. Tarra wayyaa keessaa saniihu jaan. Ilaa kudhanii jirti. Ilaa firqaa kudhaniitti khawaarijaan qoftiin. Keessaa amma zamana keenya tana ta jirtus firqaa jamaa'atu takfiir wal hijraa jaanii ni jira. Jammaa nama kafarsiisee hijraa wajjabsiisu. Kuni kana qaccallootti babal'isee isinii maarra insha Allah. Wal qadariyyati ammas firqaa qadariyyaadha warra qadara inkaaru. Warra gabroottan hujii ifumaaf fedhinnaa isaaniitiin dalagan malee iraadaa Rabbiitii wajji walitti hidhaa mitii warra jiru warra qadara dura dhaabbatu. Wal murji'a ammas firqaa murji'aa warra iimaanni arrabumaan qalbumaan aqarraranii arrabaan jechuu qofa warra jiru jechu ka hujii iimaanatti hin lakkooyne. Wal mu'tazilati ammas firqaa mu'tazilaadha. Mu'tazilaan atbaa'u Waasil ibn Axaa alladhi i'tazala majlisa al-Hasan al-Basri. Mu'tazilaa jechuun warra fagaate warra majlisa Hasan al-Basriidhaa facaasee keessaa fagaate darsii san irraa dheeyse jechuudha. Ka manzilaa takkaa jira mu'minaa fi kaafira jiddu jechuu warra dura je'e jechuu. Mu'tazilaa jechuun akkasi. Namni ma'asiyaa dalage, ka kabaa'ira dalage, mu'minaasii miti, kaafiraasii miti, fi manzilatin bayna almanzilatayni, sadarkaa lamaan tana jidduu irra sadarkaa takka irra jiranii ka je'e jechuu. Mazhabni isaanii waa'ee sifaa keessatti sifa Rabbii onsuudha akka Jahmiyyaatti. Qadara keessatti yunkiruuna tacalluqa qadaa'i Illaahi wa qadarihi bi af'aali al-abdi. Qadaraas ni inkaaran. Namni kabaa'ira dalage ibiddan waara jedhan. Iimaana irraa ba'ee sadarkaa takka ta kaafiraas hin ta'in, ta kaafiraas hin je'amne, ta mu'uminaas itti hin je'amne, sadarkaa idduu tanaatti tahaa warra ji'u sanii. Mu'tazilaan sanii. Wal karraamiyyati, mazhaba karraamiyyaadha, warra Muhammad Karaam al-Mutawaffii sana Hijraa 255tti ka du'e jala warra deeme. Isaanis bifa Rabbii, sifa Rabbii tana keessatti tashbiiha godhan. Rabbiin kakkanaati, kakkanaati warra jiru warra tashbiiha godhu jechuudha. Ammas karaa tokkoon aqiidaa murji'aadhaa warra qabu. Isaanis gosa hedduu karraamiyyaanis. Wassaalimiyyati, ammas firqaa saalimiyyaa jaaniin. Saalimiyyaa jaan tunis nama tokko ka Ibnu Saalim jaaniin, ilma Saalim jaaniin, sanumatti hirkifamanii saalimiyyaa jaaniini. Isaanis warra Rabbiif tashbiiha godhu. Walkalaamiyyati, firqaan maasii kalaamiyyaadhaa, warra kalaamaa, ahlal kalaam ka jaaniin. Ahlal kalaamiin kuni, ahlal kalaam hoggaa jaan, dur warra toohidaa jechu. Toohidni dur beekama ash'ariyyoota jechu. Wanudaraa'ihim, fakkiilee isaanii. Ash'ariyyoonni ash'arii wanni jaaniiniif Abil Hasan Aliyyi ibnu Ismaa'iil al-Ash'arii warra isa jala deeme jechu. Sheekha kanaatu gosti isaa Ash'arii. Achumarraa firqaa tanaan Ash'ariyyaa jaaniin. Firqaa Ash'ariyyaa. Warra toohida isaanii dur biyya teenya keessattuu toohida isaanii san qaraaniimi. Maal jaaniin? Abda'uu jaaniin maal jaaniin? Abda'u bismillaahi wa birrahmaani tajaan san. Suni. Ash'ariyyaan Abil Hasan Aliyyi Ismaa'il al-Ash'arii warra isa jala deeme. Awwala amrii isaa keessatti inni Mu'tazilaa ture hanga umriin isaa amata 40 geessutti. Achi boodaan irraa towbatee mazhaba Mu'tazilaa kana hammeenya isaallee ibsee mazhaba Ahlusunnaa qabatee, achi boodaan ammaa man yantasibuuna ilayhi fabaqoo alaa mazhabin khaassin yu'rafu bimazhabi al-Ash'ariyyaa, warri isa jala deemu maquma isaa saniin yaamamee mazhaba Ash'ariyyaa warra jiru irratti hafan. Inni immoo amata 40 booda irraa towbatee kitaabaa'uu barreesse jechuudha. Dogoggora Ash'arii irratti kitaaba tokko jira kan inni barreesse, Alibaanaa jedhanii. Isaan wanni itti maraatan sifuma Rabbii tana sifa torban malee guututti inkaaran jechuudha. Sifa torban, lahu sifaatun sab'atun tantadimu faqudratun iraadatun sam'ul basar hayaatul ilmi kalaamun istamar kajaan san, sifa torban san aqarraran jechuudha. Zacamuu anna al-aqla dalla aleeha, sifa torban tana aqlii irra qaceelchee jaan. Wayu'awwiluuna maa cadaahaa, waan torban kana malee jiru ni awwalan. Wahiya almazkuuratu fi haadha albeyti: hayyun aliimun qadiiru walkalaamu lahu iraadatu wakadhaaka as-sam'u walbasaru. Shariini qaba keessatti sifa torban kana sabachiisan. Hayyun, Rabbiin jiraataa tahuu, aliim, beekaa tahuu, qadiir, dandeyaa tahuu, walkalaamu lahu, dubbiinis ni wassafama, dubbataa tahuu. Afuriimi. Iraadatun, fedhii ammas, innamaa amruhu izaa araada shay'an, Rabbiin hoggaa waan takka fedhe fedhii saniis ni aqarraran. Meeqa ree? Shan. Wakazaaka as-sam'u wal-basaru, dhageeytii fi arkuullee irra idey. Waliin meeqa taati ree? Sifa torban kana aqarraran. Sifa torban kana malee tuun hundinuu sifti Rabbii ta'awiilatti haajamti, ni awwallaa. Bakka fuula dubbatu fuulaan, wajiin hogguu dubbatame woma isii fakkaatuun fassaran. Jaalala jedhanii, Rabbiin gad bu'a bakka ju'us rahmata isaa gad bu'a jedhanii, bakka harka Rabbii dubbattus harki waan wahiin qabanii jabeenya quwwa kennaa quwwaa jedhaniin, bakka gadaba dubbattus Rabbiin ni qixaaxa numa jedhaniin, bakka jaalala dubbattus Rabbiin ni sawaabeysa numa jedhaniin. Guututti kanatti awwalanii fixan jechuu jijjiiranii. Sifti torban tun aqliin sabatte, sifti torban ta torban tanan ta'in aqlii didaa jedhaniin. Isaan ahkaama kan addaan baasaniiti ahkaamni shari'aa islaamaa kun guututti maa yasbutu bilcaqli faqad wamaa yasbutu binnaqli faqad wamaa yasbutu bilcaqli wannaqli ma'an jedhaniin. Waan aqlii qofaan sabachuu qabu, ta aqlii malee hujjaan laalle keessatti, sun sifa Rabbiiti, sifa aqlumaan madaallaa jedhan. Maa yasbutu binnaqli faqad, waan naqlii qofaan, hadiisaa qur'aana irraa dhufuu qofaan sabatu, tan aqlii teenyaan hin laalle, sun amrii aakhiraa jedhan. Waan akka qabrii, waan akka ba'sii, waan akka siraax, waan akka miizaanaa, waan akka jannataa, takka ibiddaa tana, tun naqlii qofaan sabattii jedhan. Wanni biraa ta ahkaama kaanii guutuun siidhaa maa yasbutu binnaqli wal aqli jedhaniin. Naqli fi aqliin sabachuu qabdii. Waan takka takka ta aqliin laalanii aqliin isaanii fudhachuu didde baaxila jedhaniituma darban ahkaama keessaa jechuudha. Maaliif? Aqlii fi naqlii wajjin sabachuu qabdii jedhan. Sheekkan isaanii tokko tokko warri oowwees Rabbirraa hakayyaane, Rabbirraa odeessine jedhanii akkanumatti shari'aa xiichan jechuudha. Shari'aa takka takkaas jidduma tana baasanii Ash'ariyyoonni sani beekamoodha gaa hedduu biyya teenya keessatti firaqarraa wannummaan akkaan beekamtu ta dur sabattee jirtu firqaa Ash'ariyyaa tana jechuudha. Bid'aa hedduu qabdi, bid'aa hanga hin qabne. Amma silaa'uu isiinis duutee jirti, hafteetu jirti. Amma namni isii jala deemu hin jiru. Firaqni hamtuun amma ta biyya keenya keessa jirtu ta dubbachuu barbaachisu, ta qaceellotti ibsuu barbaachisu san isiniifin ibsa. Fahaazii jarri hangimma dubbanne kun hundinuu firqu dalaal, firqaa jallattuudha, tuuta jallattuu, wa xawaa'iful bida'i, tuuta warra bid'aati, a'aazana Allaahu minhaa, Rabbi isii irraa nagaya nu haa baasuu jee. Amma ta biyya keenya keessatti akkaan gammaa baaftee deemu jirtu takka ta asi dubbanne firqaa khawaarijaati. Khawaarija dubbanneemi? Khawaarijaan Shawkaaniin kitaaba isaa Neylal Owxaar keessatti ilaa firqaa 10tti adda baatee jee isiin. Khawaarijaa irraa warri dura bahe, ka yeroo duraa bahe, firqaa warra Aliyyi irra bahe sani. Ka Aliyyi ibn Abi Xaalib irra bahe. Warra Aliyyi ajjeese san. Warra maasii Usmaan ajjeesuuf mokkore san. Jara suni. Wanni isaan irratti bahuu dandayan waan takka takka, dogoggora tokko tokko akka dogoggoraa jaanii ka isaan fudhatan, ka isiin haqiiqatti silaa sahiiha, akka ra'ayii isaaniitti dogoggoraa sanirraa fudhataniiti bahan jechuu isaan. Khawaarijaan Nabiin alayhi salaatu wassalaam sifa isaanii himeeti, bifti isaanii siimaahum taxliiq, wanni beeytanii mallattoo isaanii, jarri hogguu san mataa haddatan. Hundi isii mataa haddatan. Dura hedduu mataa haddachuun kun hin jirtu, isaaniif mallattoo ta'e jechuudha hogguu san. Hundi isaanii mataa haddatan, sifti isaanii kanarra walii galuudha. Isaan amma khawaarijaan ta ammaatis ta duriis ummata hawaasa kana waan jibbaniif jecha waan hawaasaan isaan adda godhu san filatan. Amma khawaarijaa ammaa yoo fudhattan, amma khawaarijaan hijaaba uffatti. Warri toohidaa hoo maal uffata? Hijaaba uffata. Hijaabni lachuu wal fakkaateemi? Hijaaba qoomii kanaan addaan baasuuf jecha jaanii shiita jalatti hin uffatan isaan amma khawaarijaa magaalaa keessatti hogguu gartan hijaaba biraa jala uffatan, shiinni haraam isaan biratti. Yoo uffatanillee hijaaba biraa gubbaan uffatanii hijaaba san gubbaan hijaaba uffatan. An amma hoggaan arge numan beeka. Yoo amma biitti amma kaatee guutuun akka jirtutti hijaaba san uffatte isaaniin addaan bahuuf jaanii faashina biraa baasan ammas. Akka ummataan itti adda tahan jechuudha. Isinii galee amma? Addaan bahuuf sifa namarraa isaan addaan gootu barbaadanii mataa haddatan gaafa san siimaa humut tahaliqu jedhe nabiin mataa haddatan jee. Ammas gaafa isaan gattan tokko keessatti arkuu teessan jee harka akka muchaa. Harki isaa asin muraadha, fiinxa kanarraa waan akka muchaa qaba. Qur'aana akka isaan itti qara'an ajaa'ib. Yaxsabuuna annahu lahum wa huwa alayhim. Qur'aanni akka jiru nuuf hujjaaf ta'an ammoo isaan irratti hujjaadha. Gaafa Aliyyi namatti sahaabaan loluun sodaatan. Ummata akkana Qur'aana qara'u, ummata akkana ibaadaa heddummeessu kanaa hin lolu jedhanii sahaabonni hundi sodaatan. Nabiin bifa isaanii himee tahtaqiruuna salaatakum inda salaatihim wa siyaamakum inda siyaamihim. Soomana keessan ka isaanii bira ni tuffattan, salaata keessan ka isaanii bira ni tuffattan. Qaraatii isaanii inumaa akka bu'ee qaraan jee Qur'aana. Ka arrabni isaanii jiidhaa akkatti isaan qaraan ajaa'ibaa isin ajjeese jee. Qur'aanni immoo akka jirutti isaan irra hujja ammoo nuuf hujjaaf ta'anii jee. Akkasitti sahaabaa nama lamatti erge jechuu laaluuf jecha. Abdallaa ibn Arattii faa. Hoggaa inni dhufe wooma takka takka gaafataniiti, wooma gaafatanii wooma san irra wal dhabuudhaa jecha kaafira jaanii isa ajjeesanii jaartii isaa takka illee ta wajjin deemtu ableetti darbanii garaa baqaysan. Booyyee immoo jara nasaaraadhaa tokko osoo darba baru jiranii waraanaa beektaa amma gaara seenanii mire osoo alaamaa darbatanii alaamaa san bira kuttee booyyee nasaaraa takkara xiyyii duraa buutee ajjeefti. Rasuulli keenya ahlal kitaab kana hedduu nu dhaame booyyee tee tana siif kafallaa jaaniin. Namichi akka jee ana numa ajaa'ibsiisan jee ummanni kun. Abdallaa Aratti ajjeesanii nama akkasii san ajjeesanii ka isaa'uu dhiiga isaan dubbatini booyyee tiyya guma sii kafalla naan jaanii jee. Waan xixiqqoo jabeeysaniiti waan gurguddoo laaffisan jechuudha. Dhiiga Islaamaa, hama Islaamaa, naamusa Islaamaa, wanni kanarra jabaa ni jiraa? Naamusa namaa, irdii namaa nabiin akkamitti jabeeyse? Ribaan gosa 70 fi wayii qabdii, 70 fi wayii san keessaa tarra xiqqoo haadha fi nikaa godhatanii wajjiin rafu wajji wal qixaa ribaa keessaa. Tarra guddoo immoo naamusa nama muslimaa balleessuu wajji wal qixaa. Irdii namaa hangam takka jaba laa? Hedduu shari'aa islaamaa keessa jama. Inna dimaa'akum wa amwaalakum wa aaraadakum alaykum haraam ka hurmati yoomikum haadha. Naamusni namaa haraam, dhiigni namaa haraam, horiin namaa haraam. Isaan biratti horiin namaa kun hundi akka jirutti halaali horii kaafiraati. Ka kaafiraa sana immoo ofirraa eegan. Rasuulaan nu dhaamee jedhanii ka Yahudaa Nasaaraa sana. Ammas sifa Nabiin isaanii dubbate keessatti yatrukuuna ahlal awthaan, kaafira warra taabotaa san isaan firraa dhiisan jedhe. Wayaqtuluuna ahlal islaam, warruma ahlii islaamaa ifiin jiru kana kaafira jedhanii kanumaan lolaniinii jedhe. Kaafira kanuma sitti aanurraa eegalaa. Maal godhuu fagoo san dhayxan jedhanii kanuma masgida keessaa kanarraa eegalan jechuudha. Sudaan keessatti gaafa boombii masgida darbanii nam 25 fixanii hin agarre. Jihaad jihaad fi sabiillah Rabbi keetiin shahidayyee dhufee masgida keessan boombii nama gad lakkise. Isaan kaafira kanuma masgida keessaa isaan gube kanarraa eegalu kaafira Owsaanaatti dhiisanii sifa isaaniitii je. Kulliin nama ahlii Owsaanaa dhiisee Islaamaan loluu khawaarija. Mallattoo Rasuulli hime jechuudha. Isinii galee amma? Yatrukuuna ahla al-awthaan wa yaqtuluuna ahla al-islaam. Ahla al-islaam jennaan ulamaan akka jedhan al-muntasibiina lil-islaam. Warra nuti islaama ifiin juu kanaan lolan isaan. Namni isaan jibban ammas kanuma keessaa'u akkuma walirra islaaminni jaboodha. Masgida keessaa amma imaama irra jibban. Mu'azzinaa itti aana. Warra diin kana keessaa sheekha irra jibban darasaa itti aana. Xaaghuuta jedhanii maqaa isaanii kaafira gurguddaa gartee Rabbiin itti kafraa jee san. Hoggaa wal gaafatan aboo xaaghuuta irraa akkami? Sheekotii tana sheekh abalu ka jedhan kana bakka maqaa sheekhaa san irraa dhiisanii xaaghuuta abalu jedhaniin isaan. Khawaarija moo khawaarijaa miti? Ta ammaatuu akkasi jechuu. Gaafa duriis namni isaan irra bahan sahaabaa keessaa warra duniyaa irratti waraqaa ragaa waraqaa jannataa fudhate san ka jannanni ragaa isaanii bahame Aliyyi faa, Usmaan faa, Abdallaa bin Amrii faa, Mu'aawiyaa faa jara kana jechuu warri isaan irra bahan jechu gatuudhaaf wanni isaan lafaa ka'an. Ka Aliyyi ajjeese sun Ka'abaa jala taa'ee guyyaa 40 seeyfii 40,000 bitatee summii 40,000 itti naqee yaa Rabbi seeyfii tiyya tana irra hamaa nama dachii tana irratti uumteetiin ajjeesi jee guyyaa 40 Rabbi kadhatee dhufee akkasi Aliyyi ajjeese jechuudha. Irra hamaa nama Rabbiin dachii tana irratti uume eenyu beekanni? Aliyyi beeke jechuudha. Silaa Islaama keessaa ijji gaafa san ijji Islaamaa eenyu? Aliyyi. Aliyyuma san ammeeffatan. Ammas ija Islaamaa isaan ulamaa'ii, barattoota, du'aat kana jibban jechuudha. Kullummaan nama kana jibbuutu sifa khawaarijaa qaba jechuudha. Islaama akka walirraa as dhiyaatu namni jibbu sifa khawaarijaa qaba. Jarri ahlii awsaanaa ofirraa itti dhiisanii Islaamaan lolanii kaafirri tokko as taa'e kaafira kana rasuulaan nu dhaamee ahlal kitaabii jedhanii dhiisanii ati kana mushrika jedhanii si dura lafa kaa'an jechuudha jarri. Qoqoodha ummanni kun. Nabiin akka jee wallaahi silaan ummata san dhaqqabee jee la aqtulannahum qatla caadii wa samuud akka caadii samuudiin isaan godhe jedhanii rifadhuufi. Caadii samuud Rabbiin akkam godhe fixeeti fahal taraa lahum min baaqiya namarraa hafe gartee jeeni mire sila akkasiin godhe jee osoo dhaqqabee. Ummata akkasiiti jechuu isaan hoggaa laaltu ummata areenni isaanii tuttuuttee ka marxoon isaanii marxoon isaaniitii fi kofoon isaanii mogolee wal qixa dhaabbattu. Akkana jechuun ka sunnaa akkaan hordofan jechuudha. Kana hama jechuu miti beekadhu. Ka sunnaa xixiqqoollee itti dalagan jechuudha. Ka ammoo islaama jibban. Sifa isaanii yatiihuuna fil ardi jee nabiin dachii tana keessa dhamaan jee. Ka asii ol yaa, ka achii gad yaa, achi yaa'an, as yaa'an akkama dhamaanii dachii tana keessa zooran akka ummata naannawan jechuudha. Akka ummata Muusaa yatiihuuna fil ardi Rabbiin jeen san dachii keessa dhamaan hin jenne. Ammas mallattoo isaanii wanni beeytaniin jedhe yakhlufuunakum fi zaraariyyikum wa amwaalikum isaan haaskumaa fi horii keessan keessatti isin jala hafanii. Akkamitti haaskaa keessatti hafan? Akkatti haaskaa keessatti hafan ni beeytaa? Haadha manaa dammeeffatan, intala si jalaa dammeeffatan, gurbaa dardaraa sirraa dammeeffatan, abbaan manaa zimbiloo akkanumatti ta'a jechuudha takka keessa hin jiru inni. Jaartiin ajaja amiiraatiin olii gad deemti. Ilmaan ajaja amiiraa gaafa fedhan ati kaafira jaaniitu si ari'an jechuudha manaa si baasan. Nikaa keetti dhaqanii faskii firraa godhan. Asuman nikaa wal godhatan. Qaadii Islaamaan nu godhe yaani qaadiinis kanuma isaanii jira asuman nikaa wal godhatanii deeman jechuudha. Hoggaa laaltanii sodaatta. Ummata babbareedaa kana moo ummata kanaan lolan jetta ati guu laalte. Isaan ammoo Deema waan akka baaldiitiin si dura qabanii summii barmiilaan boodarra yaa'an jechuu isaa. Waan islaamummaa balleessu jechuudha. Jarri kun bahaatuma deeman hanga guyyaa qiyaamaa bahan jarri khawaarijaa jedhamu kun amma zamana keenya kana ka jiru zamana ammaa ka keessaa'u biyya teenya tana keessa jiru firqaa takka kitaabni taarikaa hogguu dubbatu jamaa'atun ghaaliyaa jee fida. Jamaa'atu takfiiri wal hijraa jedhaniin. Jammaa nama kafarsiisee hijraa wajjabsiise. Biyya kaafiraa keessaa maal gootan? Isaan hogguu si kafarsiisan ammas dura if keessaan dhiisan. Walumaan ifii siif kafarsiisan. Mee obboleessoo namni akkana ta'e akkana ta'e akkana ta'e hin kafarre nuti kaafira. Ifirraa eegalee siis waliin hunda walumaan kafarsiise jechuudha. Atumaa kaafira malee ati yoo feete kafri malee ani islaama jechuun qabda silaa. Jarri kun jammaa hisaabaa baate ghuluwwumma wanni isaan balleessan. Laal amma firqaan hoggu takka illumaa'u firqaan garii murji'aa taatee islaamummaa keessatti gadi sanitti hafte. Garii ghuluwwii taatee hisaabaa baate. Ahlusunnaan hoo eessa jiran? Wasaxa kana jiran. Isaan ghuluwwumma wanni keessatti dogoggoran. Sababni dogoggora isaanii ka duraa wallaala diin islaamaa kana beekuu dhabuu, salaftoota xaanii godhuu, isaan jibbuu, warra dabre warra gaggaarii san. Goggogina qolbii, qalbii, qalbiin isaanii goggoyduu. Hoggaa laalte gaa isaan nama Rabbii fakkaatanii keessi quduraa Rabbiiti. Jarri kun maqaan isaan baafatan Jamaa'atul Muslimiin. Jammaa Muslimaa. Jama'aa ifiin jaan isaan. Ummata kaan kana qowmii jaaniin. Orma. Kafaraas ni jaan. Qowmii jaan. Ifii immoo maqaa isaanii Jammaa Muslimaa jaan. Jama'atul Muslimiin akka ifiif baasanitti. Akka immoo ulamaa'iin maqaa itti moggaaftetti haala isaanii ilaalanii maqaan tokko kan namni sii baasumi bifa kees ilaalee dheerumina kees ilaalee dheeraa gabaabina kees ilaalee abalu gaab siin jaani gabaabaan jaani. Kuni maqaa ulamaa'iin baafteef Jamaa'atu Takfiir wal Hijraa, jammaa nama kafarsiisee hijraa wajjibsiisu. Akka ulamaa'iin, akka i'laamni wasaa'il al-i'laamiin addunyaa guutuun itti baasetti. Jarri kun khawaarijaa dursanii wajji wal galoodha. Waan isaan keessa wal galanii isiniifin himu ta'a. Ammoo Jamaa'atul Takfiir wal Hijraan tun gaafni isiin baate bara 1960 fi wayi baate akka bara faranjiidhaatti. Sababaan isiin itti bahuu dandeeyse bakki biyyi isiin itti baate, biyyi isiin itti argamte biyya Masriiti. Gaafa Jamaal Abdunaasir, Sayyid Quxbii faa warra isaa wajjiin jiru nama hedduu qaqqabee dhabamsiisuutti murteeysee nama kaan gate. Islaama hedduu azaa godhee cinqee azaa inni godhe san keessatti namni ilaalchi namaa bakka lamatti addaan bahe. Jamaal Abdunaasirii fi walaa warra isaa wajji hojjetuu fi kan hundaa'u maal jettaniinii akka shari'aa Islaamaatti ilaalchi jiru lafaa ka'e jechuudha. Irra hedduun jumhuuru du'aati warri gaafa san hidhame kaan firraa use, fitnaa sodaatee. Jamaal Abdunaasir kanaan maal jetta yoo jette, yoo ati kaafira jetteen inni way si dhiisaa? Way si dhiisaa ree? Hoggu san si ajjeesaamii? Namni garii firraa sukuuta qabate. Kuun bakka lamatti daambee kuun aboo namni ummata islaamaa akkana godhu kaafira calla jechuu murteesse kun. Salaatuu, soomanuu, zakaa kan wahuma fedhellee yoo dalage. Kun lakki nuti kaafira hin jennuuni. Usaat minal muslimiin islaama dilaawe. Nama ajjeesuu wayi nama kafarsiifti. Nama zallamuun islaamuma zaalima jaama malee wayi kaafira jaama. Abbaan fikiraa tanaa namni fikiraa tana dura assase ka bu'ureesse yaada kana jechuudha. Yaada jamaa'atu takfiir walii jiraa kana Sheekh Aliyyii Ismaa'il jaaniin. Imaama jammaa kanaati. Manuma hidhaa keessa jammaa kana jaaree namni tokko bara hoggaa namni hoggaa anfariiree hogguu aaree akka malee ta'e ilaalcha kana biraa deema beektaa. Zanni isaa hammaattee hammaattee waa hunda walirra dabalatee deemaami. Imaamni jammaa kanaa isa. Inni warra Jaami'atul Azhaar irraa bihe sheeyni kun, sheeyni Aliyyi Ismaa'il Jaaniin kun. Ammas sheekha sheekha jabaa tokko obboleessa isaa Abdul Fattaa Ismaa'il ka jaaniin Jamaal Abdunaasirii wajjin ka ajjeefame obboleessa isaati. Shaqiiq obboleessa isaa ka shaqiiqaa. Amma laal inni kun nama ifiifis hidhaa jiru. Nama obboleessi isaatis duutitti murteeffamee ajjeefame. Saniifuu inni akkuma gaari jala sararee Jamaal Abdunaasirii fi warri isaa wajji dalagee fi kun hundi kaafira ta'uu murteessee inumaa ulamaa'iin Islaamaa ka amma jirullee warri isaan kanaan kaafira jechuu baatelleen nama mushrikan kafarsin nama kaafiraan kaafira hin jiini kaafira jeen jechuu akka jirutti. Sheeyni kun jechuun mana hidhaa keessatti hafe. Obboleessi isaa immoo ajjeechaa itti murteeyfame. Amma isaan hayaata keessa jiran kana maaliif fudhatan? Hayaata Makkaa fi Madiinaatti madaallatan jechuudha. Gaafa Islaamni azaa godhamu san sanirra madaalanii sanirra fudhatanii akkuma khawaarijaa keessaa bar garii amma khawaarijaan tun warri ammaa kunis damee meeqatti iddaan dho'eeti kun akki jee bar boo salaanni nuu wajjabuu jee bar eegaa fataraa Makkaa keessa jira Makka keessa gosa salaatanii Yeroo salaanni namatti hin wajjabne jirra amma da'waa qofa jedhan toohida nama qabsiisuu qofa. Salaata hin jennee ree dogoggora beekan kunis firquma isaan irraa taate osoo hunda hin ta'in warri akkas jeellee ni jira warra ammaa kanarraa jechuudha. Duuba ulamaa'iin hedduun nasihaa yaadanii fi inninis kitaaba adda addaa dubbisee a boodarraa maayyi Sheekh Aliyyi Ismaa'il kun irraa deebi'e. Hoggaa irraa deebi'e inni deebi'e jechuuf wayi firqaan takka siyaasaan takka gukaate numa qallatti malee wayi hafti. Nama tokko Shukrii Musxafaa, Shukrii Ahmad Musxafaa ka jaaniin Abbaa Sa'ad ka jaaniin isa amiira godhatan bakka isaa hoggaa inni jalaa garagale. Inni murtaddaawee ee eega inni murtaddaawe nama biraa haa godhannu amiira. Eenyu amiira godhatan? Shukrii Ahmad Musxafaa kana amiira godhatan jechuudha. Manuma hidhaa keessa taa'ee achumatti amiira ta'e achumaa ajaja baasa. Warra as keessaa hooggana warra alaattis ajaja itti baasa. Ammaa bar biyyuma silaa mootummaa qabdu tana keessatti amiirri Dire Dawaa kopha jira, ka Harar kopha jira, qaadiinis kophuma jira ka biyya bulchu, ka murtii godhus kophuma jira, akkasuma ijaaramanii jiran guututti isaan biyya keessa. Gaafasis manuma hidhaa keessa taa'ee inni amiira ta'ee alaas hooggana jechuudha. Akkasi gaa bara 19 ilaa 71tti inni hoogganuu ture. Ammas nama beekumsa ammayyaatis, nama shahaadaa digrii qabu, so diploomaan ta'e, nama digrii qabu, nama barnoota ammayyaattis jabaati, hedduu sossoosuu ture. Namni hundi amiir al-mu'miniin jedhaniiti, akkuma Umarii fi Abii Bakarii fi kana ahaddii godhanitti ahaddii godhuu turan jechuu. Isa kana Shukrii amma Mustafaa kana akkasitti hoogganee booda akkasumatti yeroo hedduu hoogganuu ture, ilaa hanga 71 irraa qabee hanga 73tti, 1973tti hoogganuu ture. Booda osoo deemanii warri mootummaan Misraa kun, rijaal al-amniin, warri dininatiidhaatti dhaqqabanii dubbii tana jala deemanii warra isaan hordofuu fi isaanis hunda hidhaanii dhuu eegalan. Booda maal murtii godhe? Hijiraa baha, biyyi tun biyya kaafiraati, namuu naannoo jirtanitti godaana. Kaan garana godaan, kaan achi godaan, kaan as godaan. Silaa gaafa san hijiraa san wajjabisuu baatani biyya hunda keessa akkatti facaatu. Sababuma hijiraa saniitti biyya hunda, dowlaa hunda ol geesse jechuudha. Kaan Sucuudii seenee, kaan asiin Suudaan seenee, ka Suudaan irraa namni biyya tanarraa achi dhaqee achii fuudhee akkasi biyya hunda keessa facaate jechuudha. Amma keenyaa'u biyya teenyaa okkitti seenuu dandeessi. Nama tokko ammarraa toobatee jirallee, maqaan isaati Sa'aafuu, akkuma biyya irraa deemee Suudaan hojiidhaaf deemetti achitti aqidaa isaanii san fudhatee isaatu biyya teenya tana miila ergee isaa akkas biyya teenya tanaa naqe jechuudha. Shukrii Musxafaa gaa akkasitti jara hoogganuu ture. Biyya Amiir al-Mu'miniin jaanii ahaddii godhanii akkasumatti naanneessee osoo oofuu gaa booda waa hedduu sirra dhaqqabanii mootummaanis facaaftee achumaan biyya hunda keessa facaate. Fikraan isaanii wanni inni gaafa san irratti oofu, ammas wanni kun firaqni hundinuu lakkuma umriin dheerattuuni babal'achaa deemti. Sheeyni kunis, amiirri kunis asumaan waa itti hida, kunis asumaan waa itti hida, sunis achumaan waan itti hida, waan kun hin qabne jammaanni kun qaba, waan sun hin qabne kun qaba. Warri amata baranaa kun waan hin qabne ka amata dhufuu qaba. Akkanuma jijjiiramaa deemti jechuudha. Warri gaafasii Shukrii Musxafaa wanni inni isaanii hime, wanni inni isaan qabsiise: إن لفظة الكفر والفسوق والعصيان لم ترد في الكتاب والسنة إلا لضد الإسلام. لفظين كفرية، لفظين عصيان، لفظين فاسقون بيت، شريعة إسلاما خيس، قرآن في حديث خيستي ضد ما إسلامنا كجرتوتي. Namni waan akkanaa dalage faasiqa shari'aan jennaan kaafira. Namni waan akkanaa dalage wanni kanaa kufrummaa shari'aan jennaan kufrummaa islaamummaa irraa bahe. Kufran duuna kufrii wanni jedhan hin jirtu. Kufrii, kufrii gadii, zulmiinis, fisqiinis, cuftinuu faallaa islaamummaati. Namni wanni kun irraa argame hundi kafre. Amma fakkeenyaaf shari'aan islaamaa سباب المسلم فسوق jetti. Islaama arrabsuun faasiqummaa jetti. Ahaa, namni islaama arrabse kafre jechuudha. Diddi islaamaati fedhe. وقتاله كفر. Islaamaan loluun kufrummaa, islaamummaa irraa bahe akka isaaniitti, karaa isaaniitti. اثنتان في الناس هما بهم كفر: الطعن في النسب والنياحة على الميت. Waa lama nama keessa kufrumma jaam: nama du'e irratti iyyuun, saba namaa tuquun islaamummaa irraa bahe namni wanni kun irraa argames. Islaamummaa keessa jiraatee lafziin kufrummaa irratti dubbatamti wanni iyyuu isaan bira hin jiru. Kana wanni inni qabsiise keessaa'u namni waan Rabbiin buusee malee murteesse, katti murteeffate, ka waan san qeebale, akkuma jirutu kaafira isaan biratti. Maaliif? ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون، ظالمون، فاسقون. Ayatuma kana sirra qaran. Ayanni kun dhugaa miti? Dhuga. Akkas taatu kaafira gaa, walaa katti dhaqatee fi walaa ka murteesse hundinuu. Wanni kabaa'ira ja'amu guututti nama kafarsiisudha aqidaan isaanii. Ammas waan nama rifachiisu, waan nama ajaa'ibsiisu isaan keessaa, namni jammaa isaanii qabatee karaan kun sirri jedhee guyyaa keessaa jalaa garagalees, jalaa garagallaan murtaddiidha. Islaamummaa irraa garagalee jammaa isaanii keessaa ba'u murtaddummaadha. Ammas namni jammaan islaamaa kana dhagahee ahaddii isaanii, ahaddii imaama kanaan fudhatin kaafira. Namni jecha imaammanii, jecha imaamman afranii warra mazaabaa kaan dallalfate, takkaawuu ijmaa'a ka himate, ijmaa'a sahaabaa haa ta'u, ka ulamaayii haa ta'u, namni qiyaasa dallalfate. Qiyaasa ni beektaa mire? Fakkeenya waa shari'aa keessa qiyaasaa jiraa mire? Namni ijmaa'ini hujja jee, namni aqwaala ulamaayii dallalfate, namni masaaliha mursalaa dubbate. Masaaliha mursalaa jechuun waan takka akkanumaa irra maslaha waan jedhan jechuu, akkanaa irra gaarii namni jee guututti kaafira isaan biratti. Asrummaan jirtu hundinuu namni zamana isaanii jiruu fi keessaan duraatti akka jirutti jaahiliyyaan warra islaamummaa qabate malee. Namni isaanis seenu haaroma jalaa shahaadaa jee Islaamummaa seena. Amma namni tokko jama'aa isaanii seene, gaafa abaluu abaluu Islaamu inuma jedhanii guyyuma Islaamuyeetti ilaalama, guyyuma sana irraa Islaamummaa keessa ilaalama. Jechi sahabaatis, jechi khulafaa urraashidiinatis tokkolleen isaan biratti hujjaa miti, tokko hin dalalfatan. Tokko gaaf tokko warra ammaa kanarraa mas'alaa takka na gaafateetiin, bara mas'alaan tun ijmaa'a sahabaa irra jiraa jennaan, "Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun" naan jee. Bara Muslimaan sisee ati bakka ijmaa'a dalalfattu jirtaayii naan jee. Amma gaa aqiidaan isaanii, fikraan isaanii kana. Ulamaa'iin tokko isaan biratti hin qeebalamu. Kitaabni tafsiiraa, kitaabni aqiidaa, kitaabnummaan abbaa fedheetu hin qeebalamu isaan bira, ra'yuma isaanii malee. Ra'yiin Bukhaarii Muslim illee ra'yii isaanii fudhatan, ra'yii mataa isaanii malee. Guutumatti Quraanaa fi hadiisa malee waan takka hin dhageenyu jedha. Hum rijaal wa nahnu rijaal, isaanis dhiira, nutis dhiira, bakka isaan irraa fudhatan irraa fudhanna, Quraanumaa fi hadiisa malee waan takka illee hin beeknu siin jedha. Quraanni nuu gayaadhaa, mataa isaatti waan takka bira dalalfachuun hin ta'u. Wama takka dubbannaan ati kafarte. Kana aqiidaan isaanii kana jechuudha. Inumaa booda gaa osoo deemaniiti salaatul jama'aa fi jum'aa fi ciidaas ummata amma jiru kana hundaa wajjin kaafira isaanii, isaan duubaan salaatuun hin ta'u, isaanii wajjin salaatuun hin ta'u. Imaama ta'eef illee salaatu didan. "Waja'alnaa lilmuttaqiina imaamaa" jee, warra Rabbi sodaatuuf imaama nu godhi jee. Ummanni kun Rabbi sodaatu imaamummaa illee yoo namaanichi ba'anii salaatan illee salaata cabsan. Nama duubaan faa salaatan dhiisi. Booda waan xixiqqishoo hunda kaafirri najisa jee yoo jiidhaan si tuqees salaanni cabe jechumaan kottu. Fitnaa meeqa seenan jechuudha. Dachiin tun itti rakkatee bakka seenan dhaban. Osoo oofanii gaa booda Shukrii Mustafaa san ka aqidaa tan isaanii asasisan, "Huwa mahdii haazihil ummaa almuntazar" jedhaniin. Mahdii ummata kanaa ka eegu jiru san. Mahdii hadiisni dubbatu san jedhaniin. Ati akka waliigalaatti aqiidaan isaanii aqiidaa dogoggoraatii kana jechuudha. Duuba dhiiroo, jamaacatu takfiir wal hijraan kun khawaarijaa dursanii wajjin eeysa wal galanii bakka jettu, eeysa wal galanii, qabxiileen isaan itti khawaarijaa tahan maalii waan jirratti, jarri bakkitti wal galan warra ammaa kanaa wajjin jechuudha. Akkuma jirutti nama Islaamaa kana hundaa'uu aduwwoonfatu, keessaa ulamaayii. Walaloo jira ta isaan gaafa ta isaan baafatanii reediyoo irra kaasxaara waraabanii dhageeffatan. "Mee karaa barnootaa yaa nama Muslimaa, diinni keenya guddaan tokkoffaan ulamaa" kana jaallaa walaloo isaanii keessatti. Mee karaa barnootaa yaa nama Muslimaa, Muslima if hin jaanii bire, diinni keenya guddaan tokkoffaan ulamaa. Diinni isaanii guddaan eenyu tokkoffaan? Ulamaa'i jechuudha. Mee karaa barnootaa yaa nama Muslimaa, diinni keenya guddaan tokkoffaan ulamaa. Diinni isaanii, adawwiin isaanii guddaan kan sadarkaa tokkoffaa irratti isaan laalan ulamaa'i jechuudha. Ulamaa'ii tana hunda gatuu ganna ajjeechaatti murteessaniiti akkaataatti ajjeefnu jedhanii tokko tokko lafa kaayatanii, sababa isaan ajjeesuu kanatti yoo nama Muslimaa tokkorra rakkoon geesse, namni Muslimaa sun kami gaa kasaaniiti miree, dhiigni nama Muslimaa qaalii, wanni isarra qaaliin jiru sababa kafaraa tanaatti ulamaa'ii kaafira kana baanan beektaa, kaafira kana jedhaniin yoo nama Muslimaa tokkorra rakkoon geesse Rabbiin irraa nu gaafataa jedhanii dhiisan jechuudha guututti ulamaa biyya keessa jirtu tana. Ammoo namni bakka namni tokkolleen isan agarretti, akka namni tokkolleen hin beeknetti, akka rakkoon nama Muslimaa hin geenyetti ajjeesuu danda'ee dhiise san Rabbiinuu isa gaafata jedha. Ulamaa'ii tana gaa amma ulamaa'iin akka ijaan nuti qabnu akka addunyaa guutuutti Ibnu Baaz fa'a, Sheekul Albaanii fa'a, jara kana, jara gurguddaa kana. Ibnu Baaz guyyaa inni du'u san, hoggaa inni guyyaa inni sila awwaalamu kan addunyaan guutuun salaatu ghaa'ib salaattee fi rahmata kadhataniif, namni Ibnu Baaz hin beekne jiru. Amma isin keessa namni Ibnu Baaz hin dhaga'in ni jira? Isa san guyyaa inni du'ee awwaalamu kijaaniin arraan tana gaa sookkata ibiddaa qabrii keessatti itti kaa'u ta'anii nama isa baasu arkuuf ta'a jedha. Akka warra ibiddaa ta'e isaan bira shuuri jechuu isaan ni beekan. Ibnu Baaz, Albaanii fa'aan gurra kiyya kanaa hin dhaga'e, isaanii albaatii jee arrabsu. Nurraa dhiisa kana albaatii. Sheekul Albaanii muhaddisul asr isaan akkas jedhan, Ibnu Baaziin akkas jedhan, guutumatti kafarsisan dubbatanii osoon abaarre dhiisan jechuudha. "La'natullaahi alayhim" jedhanii. Ibnu Baaz akka jee "La'natullaahi alayhi" akkana jedhan. Silaa bakka silaa rahmata kadhatamuuf qabu jechuudha. Namni Ibnu Baaz kafarsise keenya kana waan gaafattu ni qabaa? Tokko tokkotti keenya kana hundaa'uu kafarsiisan jechuudha. Adawwiin teenya guddoon ulamaa ijaan. Akkuma jarri khawaarijaa ka dur sun sahaabaa amiirran kana balaaleffatanitti. Amma tokko ta'an moo hin ta'an? Khawaarijaa wajji garaagarummaa ni qaban asitti? Hin qaban. Ta biraa qabxiin isaan itti khawaarijaa wajji wal galan, bakkitti isaan khawaarijaa wajji wal galan jechu. Qabxiin biraa horii namaa halaaleeffachuu. Horiin kun hundi, horiin nama islaamaa kun hundinuu halaal isaan biratti. Ka kaafiraa inuu waa isaanii tuquun agarre. Ka islaamaa kun halaal. Ijoolleen ijoolluma darasaa tanuma naamusaan sheekha bira guddatan dammeessanii, namni darasaa ni amanaami. Baadiyyaa keessa shunkurtaa fi kana magaalaa nu geessaa nu gurguraa jedhanii horii itti kennatan. Magaalaa geessee gurguree horii kaafiraa eega Rabbiin harkaan ga'e Kadiir laman deebi'u jee achumaan fuudhee biyya Somaaleetti. Achumaan badii kutaan ijoollee meeqaa shunkurtaa gurguratee bade. Darasaan hattu jedhanii maqaan nu bade isaanii wajji. Ammas dukkaana osoo bira dalaganii halaali, horiin kaafiraa halaali jedhanii, hireen laman deebitu suuta suutaan akkas irratti hin beekamnetti baankii godhadhu itti gurradhu jedhaniin. Han nama barsiise moo hin barsiifne? Magaalaa seentee bogguu huccuu bitattu nama akka sheekaa laaltee suutatti hanuma kaafiraa areeda dhaabee taa'u kana jechuudha. Akka isaanii kaafiraa miree akka nama waa irraa bituutti hatachuu yoo isii mijjaawe halaali jedha. Horiin kaafiraa, horiin kun hundi akka jirutti horii kaafiraati halaali isaan biratti. Ammoo horii kaafiraatii miti, kanuma kaafiraa sanuu shari'atti halaalii miti. Halaali horiin kaafiraa? Gaafa eenyu Mugiira moo eenyu tokko jara kaafiraa gatee horii wali qabee fide, nabiin islaamummaa sirraa hin qeebala, waan mal maala falaa jeen, horii namaa ka fidde ani ittiin seenu jeen. Karaatti halaal ta'uu qaba malee akkanumatti halaali? Akkama waan namaa hatuun, waan namaa saamuun, fuudhanii kaaduun halaali kun? Horii nama hundaa kaafira jaanii halaaleffachuu kana asittis khawaarijaa durii wajji wal galan. Ilmaan namaatii fi dubra namaatii fi dardaraa fi haadha manaa keessatti khaliifaa ta'uu, jaartii meeqa jaarsa jalaa baasan, dubra meeqa abbaa jalaa baasan, dargaggoo meeqa abbaa fi isii wal dhabsiisan, ilmaan meeqa abbaa jalaa yaasan, abbaan kee kaafira, haati tee kaafira jaanii. Dubras ilma babbareedduu fa'a, dubra babbareedduu fa'a, ah awoo tun nama muslimaatiin barte jedhan. Itti haasawanii dammeeffatanii dubra babbareedduu gaanii fuudhanii taan akkanumatti tatteessi beektaa, silaa akka muslima dhugaa san ta'e cufaa fuudhuu qabanii mire meeqaatam ta ilmoo deeysee ilmoo san osoo isiin luuysiftee osoo isiin ulmaan bayin kaafiraa wajji Rabbi wali sin deebisin jedhanii ta ilmaan meeqa gannayxee akkanuma biyya irraa baddee baate meeqaa jira jechuudha. Kuni khaliifaa yakhlufuunakum fi zaraariyyikum wa amwaalikum isanii wajji wal gala jechuudha. Bifa khawaarijaa dursan. Dhiiga muslimaa halaaleeffachuu. Dhiiga mushrikaati jedhanii. Nama tokkollee, gurbaa tokko kasaanii ka isaan ajjeesanii jira isaan jalaa deebinaan. Osoo inni mee maalumaan dhiiga kiyya kana halaaleeffattan juuti, itti kijibanii bakka dalagaan jirtu si geessina jedhanii bakka fagoo geessanii achitti dhagaan tumanii rajmii jedhanii dhagaan cafaqanii ajjeesan. Kasaaniitu jechuudha. Maalayyaa gaafa ka isaan jalaa deebi'u akkasii maalayyaa kaan gaafatte. Kaan wannummaan irraa gaafattu hin jiru jechuudha. Ta biraa bakkitti isaan khawaarijaa duri wajji wal galan, bakkitti isaan dogoggoran kijibni halaali ammas. Kaafira kijibuun halaali. Harar yogguu dhufu eessaa dhuftee yoo jetteen gadii tana siima. Eessa deemta? Hoggaa asiin gad deebi'u asiin siima. Hujjaan isaa maali? Tooriya. Tooriyaan ni jirti shari'aa keessa. Kijibninis halaal isaan biratti. Silaa wanni kijiba irraa hamtuu ni jirti islaamummaa keessatti. Kijibaa ni jee Rabbiin. Kijibni bakka itti baqqee jira, bakka sadeen san malee ni jira? Hin jiru jechuudha. Ahaddis ni diigan. Ahaddii silaa kaafirattuu diiguu wayi jirti. Kaafira jaaniit yoo sii kakatanii ahaddii sii seenanii ahaddii kaafiraa guutuun hin ta'u jaanii ichumaan hafan jechuudha. Waa hedduu waan silaa halaal hedduu haraameessanii ta haraam hedduu halaaleessan. Fakkeenyaaf amma gaafa dura biyya teenya tana seenan san shaa'iin haraam, hojjaan haraam, bunni haraam, kookaan haraam, faantaan haraam, ispiraayitiin haraam, wanni magaalaa keessa gurguramu tun qalmi namni biraa qale hundi haraami, kaafiraa qale. Wanni magaalaa keessa godhanii gurguran, buskuta ganama magaalaa keessa gurguran illeen haraami. Maaltu haraami isa gujaaniin zeetatti godhanii, zeenni sun shiif sun surrii hoolaa qaba jaanii, surrii hoolaa san eenyu qale? Sijaajaa namaa takka illee irra sagaduun haraam. Sijaajaa irratti maaliif sagaduun haraam ni beektanii? Wanni sijaajaa irra sagaduun haraamii fi sijaajaa tana eenyu qale? Kaafira. Waraansillee hunda ofirraa baasanii sabbataan haadaan hidhatanii yaa'an. Laastika faadhaan. Maaliif halloo tana eenyu qale? Nama qale beeynaa? Baktiidha. Najisa. Darbi. Galkaa billaa hunda baasi. Baadiyyaa tana keessatti halloo hunda guuranii hari waraabessa. Dhaltii jeesee waraabessa beela baasan jenne. Ee tokko akka jee waraansillee qaalittiin bitee darbuu dadhabeetumaan booda yoo halaal yoo wanni halaalessa wanni nassakaa dhufte illee hin beeku jeetiin maree qaqaa maraa keessa kaadhee jee. Gaafa halaaliin dhufte tanuma leelte tanaan achi keessaa fudhadhee jee. Waalaikum salaam. Dhufee ustaaza xiqquma. Ayyi ayyi. Akkasitti wanni hedduun gaa isaan balleeysan jaarsa jaartii hedduu addaan baasan. Nabiin alayhi salaatu wasalaam hadiisa sahih keessatti kije irra hamaan namaa je man farraqa bayna ahibbatayni, nama nama lamaan wal jaalatu addaan baase. Jaarsaa jaartiin isaan addaan baasan hanguma qo manguddoo illee warra addaan yaasanii jira. Ka hormaata dhiise jechuudha. As dabri dubra hedduudha waliyyii malee nikaa godhatan, waliyyii ifumaatti ta'anii, abbaan kaafira, haati kaafira, firri hundi isaanii kaafira, eenyu nikaa godha? Qaaduma isaanii nikaa godha jechuudha. Ammas tajaarsi jalaa baasanii nikaa godhatan gaangaa'uun qabdu san tan heeruminis akkasuma baasanii nikaa godhatan. Intala sheekaa meeqa abbaan kaafira jedhanii baasanii isaan dubatti nikaa godhatan. Rahima muruu, ammas rahima muruu, guutuu guututti rahima isaanii wanni rahima jaan isaan biran jirtu. Akka jaan gaaf tokko ijoollee takka gaafadheetiin, ijoollee dubaraata isaan keessa jirtu, fira keessan kana mee maaliin laaltan jennaan, wallaahi haadhaa fi abbaa keenyaa fi obboleeyyan keenyaa fi waan fira keenya ta'e mana tokko keessa walitti qabanii alaan ulaatti qollofanii ibiddaan silaa gubanii xiqqishollee hin rifadhu jee, hin rifannuu jaan. Akkasumatti gaa ija tiyya tanaa hin arke, gurra kiyya kanaa hin dhagee, nama abbeedoo jennaan hin kofle isaan keessaa. Mee hanguma inni iimaana qabuu laalla jedhanii mucaa tokko guyya 2 akkana dhooysanii, aboo mucaan kun iimaana jabaa ta'uu hin dhabu jedhanii iimaana isaanii sanii beekadhu bargaa akkanatti kofla qisqis jeeti, du'a kaafiraa an kaafiraa wayi rifadha, akkamitti du'a kaafiraa na dhooysitan, wallaahi xiqqollee hin rifadhu, diifafa nama islaamaa nama muslimaa qabeetu irra na rifachiise jedhu abbaa kiyyaarra. Akkatti nama ammeessan gartee inna min albayaani la sixir jee, ibsii isaa baabee akka sixirii namatti ta'a. Akkasumatti waa hedduudha gaa wanni shaa'ira islaamaa irraa wanni isaan balleessan, masgida mataskaana jedhanii masgida keessatti aakh jee keessattu yoomaa keessattu huwwee masgida mataskaana, maaliif mataskaana? Kaafiraa ijaare, ammas akka islaamaatti hin ijaaramne. Dur masgidni kanaa miti, dur gaaddisuma muka, amma simintoo fi akka ajaa'ibaa ijaaranii mihraaba qaba, saniifuu mataskaana. Amiirri isaanii akka jee tokko jaartii fi illee keessa geeffatanii wajji rafuun ni tahaa jee masgida kana keessatti. Masgiduma Rabbii kana kanatti masgida Rabbii jennee itti salaannu jechuudha. Shaa'ira islaamaa meeqa balleessan? Hajjiin isaan biratti hin jirtu. Hajjiin haraamii uumma isaan biratti. Maka waarjaa takka ta hajjii dhayxan gartan. Maaliif jennaan karaa kaafira kanarra bahaa jira, kaafiraa kanarra. Footoo kaatee isaan bira dhayxee waa isaanii kafaltu malee hajjii dhaquun hin ta'u, hajjummaan nu maratti wajjibtu hin jirtu hajjiin. Ammas muslima jechuun isaan bira dura ulamaa'ii fi islaama amma jiru kana kafarsiisuudha. Hawaasa kanaan maal jetta? Mujtamaa kanaan maal jetta? Muslima. Ati kaafira isaan biratti. Boo islaama maali kun akka jiru kaafiraa jetteen ati isaan bira muslima. Boo kun muslima calla jaan, islaama wajji wal quban qabne malee, numa wajji wal quban qabne malee muslima calla isaan biratti. Muslima jechuun nama nama kafarsiisu isaan biratti. Ammas qaalii kaafiraa godhuun guutuun nama kafarsiifti. Insha Allah bal'inaan nama keessummaan bira jiraan eegu jiranii waa'ee khawaarijaatii fi jama'atul ahbaash duraan har'a jara lamaan kanaan isinii qopheessee dhufe. Insha Allah boru isaanillee ibsa isaanii akka gaariitti irra isinii deebi'ee akka gaariitti hin beeka gaan waa'ee jara kanaa wajjiinis deemeetiin arge, dur siilaa Somaaliyaa fi biyya hunda wajjin deemeetiin arge. Aliif irraa hanga ittiin beeka akka isaan firraa eeydan, mallattoo isaaniin beeytan ta hoggaa agartan aha inni kun jara sani jettanii kanuma itti murteessitan. Ma namni siyaasaa keessa ture, warri siyaasaa nama siyaasaan deemu hogguu arka kanuma nama keessaa inni kun nama siyaasaati jee beeka. Lammiin maarree ol beeyte jechuun dhageenye akkasittiin hattaa bifaanillee niin beeku arke akkanatti isin keessa yoo jiraatan laalee howwooma jajjaa jechuun dandeenya. Akka gaariittiin insha Allah boru irra deebi'ee khawaarijaa fi jama'atul ahbaash lamaan kana boru isin ibsa, kitaabas boru isiniif hin gaffixa. Har'aaf gaa insha.